Nama ifiifuu badii qabu badii jalaa baasuuf fiidan. Badii jalaa baasuuf fiidanii waan hin malle dukkanatti ija hin baasina. Dukkanatti ija baasaa jirtanii. Dukkanatti ilkeen isin nyaadhuuf hin ta'a tokko tokkoo keessanittu mana manatti isin dhufan. Adabachuu baannaan mana manatti isin dhufa kunoo. Bakkaan jiru kanas kunoo laalaatii miliketaa wajjin naa kottaa yoo nama taatan. Akkasumaan sin ja'a inshaallah birraan ni baha. Akkasumatti mucaan Birraa beeku. Birraa beeku eenyu maqaan laa Umar beeku birraa miti. Mucaa Umarii fi Birraa bakka jiru beeku kan raashina kan nyaata Umarii bitee geessu jimaas. Inni birraa inni hin beeku beeku baatullee hin beeku laakiin akka Umar beeku an dhibbarraa dhibbatti amantii takkaan qaba. Akkasitti si ja'a kaanee barbaannee isa sun qabnee mucaa sun qabnee dubbisnee qabnee gaa sodaachisnee akka keessaa baasuu dandeenyu haasawa isaa. Bakka Umar jiru kan geessu. Birraa jettanii barraqa isaa godhu qadiyyaa inni qabu amma dura badii ni beektan nama Oromootii fi poolisoota biyya kanaatu nama siyaa'ee nama waliin beekne wajji waliin qabu. Kanaa wajji nama ballaquudhaan nama xoqqamuudhaan nama dirgim godhe nama dalagachuu kutee qubta kaanu dhaabe. Kanaaf fiidanii ammas takka. Kanaaf fiidan habibi. Itti fufa. Itti fufa. Itti fufa. Geessuuf sanirrattiin kaanee arraan tana booda xiqqoo booda deemnee barbaannaa. Amma barbaannaa malee deemne mucaan mucaan bakka Umar jiru ni beekaami. Eewwa Eewwa sa. Mucaan sun mana keenyaan dhabamu eega Umar dhabame mucaan akkasuma dhabame mana Eewwa keenyarraa. dhagee daawwattoota gaa mucaa Umarii fi Birraa bakka jiru beeku bakka Umar itti Birraa hidhe beeku kunoo kaleessa agaree reefu sagaree as jiraa kaanee amma deemnee qabnaa naan jechuu jirti indisaarii sanii dhugaa amma kaanee mucaa san biratti deemu jirraa mucaa qabnee qaama birraa fuunee dhufna nu faana tura iftuu dheebu jira hanga iftuun iftuun amma as gahee nu jirti. Bakka rabbi isiniin ga'e darsaa fi dabbuuqa hunda haa guurratanii magaalaa keessa deemuu eegaltanii mi waliif teenya isin hunda keessan dhaabbadheetiin isin ilaalaa jira kiyyaa xashii kanaa fi kiyyaa xashii kanaa fi haadha mana kiyyaatii wajjin ganda kana keessa deemtan isin agareetiin jiran tokkoo keessanuu na jalaan baatan nitorkii kiyya kaameeraan keessaa 24 isinirra hidhamee jira keessaafuu ati haadha mana kiyyaa taatee adawwii tiyyaa wajji akkamitti deddeemta? Yoo naan dhufee hokkees hin qabne anaaf ati. Yoo hokkees hin qabne har tokkotti haa baasu dubbii tana. Dubbii kiyyaa kanaaf har takkitti haa baase yoo ati anumaa wajjinuu jiraatte. Hoggu takka birra hoggu takka kiyyaa xashii kana. Kiyyaan xashii kunoo maal si biraa godhe intalati? Maal si biraa godhe? Tanumaan na dhibee wahuma gurbaan kun si biraa godhu. Tanumaan na dhibe. Bakka rabbiin siin gahe kanaa wajji deddeemta ammas adawwii tiyyaa wajji fuudhanii manattuu si galfatan. Fuudhanii manattuu si galfatan. Ahaa. Naa galeen boombiin ati hidhaa jirtu ammallee naaf hin galleen. Boombiin ati ammallee hidhaa jirtu naaf hin galle jara kanaa wajji. Naaf atiitu jaarsaa jaartummaa jira beek. Eega jara kanaa wajji malees adda bahuu didde waan achi galteefuu naaf hin galleen. Waan achi galteefuu naan hin galle. Ustee mana kiyya keessa teessee ijoollee tiyya naa guddisuu dhiistee wantummaan jara kana nama kiyya jinnii kiyya maarree jettee ammas waraqaa fi poolisii fi maarree hunda deddeemtanii atii fi uummata fofokkotaa kanaa wajji isinii fi yaada keessanuu an anaatu gubbaarraan faca'e waa takka wanni na gootan hin jirtu an waanummaan takka waan takka wanni na gootan hin jirtu an Qasaman bilaa yooniin ani intal waan dhalateef sin garsiisin an namummaa hin qabu. Namummaa hin qabu. An takka tanaatun haadhati ijoollee tiyyaaf haadhaa hin taatuuf. Si akkanaa kana ijoollee kiyyaafuu haadha hin taatuuf. Dhugaan si himaani. Waan an jee fedhuun mujrima ta'a fedhuun nama qooqaa ta'a waan an siin jee godhuu qabda. Godhuu baattinnaa ma'a salaama. Fuulaanin si dhawa waraqaa teetiif jinii ta'e ijoollee tiyya qofa akka qarqara bira hin baane waa'een isin jedhu godhuu baannaan. Inawaa dhufeeti kiyyaa maxxanaan kun caccabaan kun sammuun isaa fayyitee amma warra kaameeraa if qaqqabu warra yaman kana keessa jiru maaf hin dirmanneef maari maari akkana tumsa heddummeessa girrisaa ol geesse yaa girrisoole girrisoole akkanatti heddummeeffadhaa tumsa waan isin gootan kun ammallee miilaan deemu jira miilaan deemu jira. Namoota kiyyaa fi bakka anan jiru kana deddeemuu dhiisuu diddaniimi? Akkasitti isinii dhumatte. Maarreetu maarree nu godhe, Umariitu akkana nu godhe, Umariitu akkana nu godhe jettanii maqaa nan komatina. An ammaan isin hima kunoo. Ani taniin dura namni dura Mataa irraa fuudhu si. Waa bakkaanan galuu fi namootaan wajji haasahuu fi akkaataanan taaktika kiyya hunda siimii hagannaqaa jiru adawwii tiyyaaf. Akkana taanaan taniin dura dhukkee irraa kaasu si. Taniin dura mataa irraa fuudhu si. Eegaan bakkaan ani galuu fi namootaan ani waliin beeku wal beekuun hunda deddeemtee deddeemtee nama agarsiisuu eegalte. Anaa fi ati gidduu jaarsaa jaartummaan hin jirtu. Diinummaadha malee. Si galee akka nagayaattiin dubbii gurbaan kun waan inni balleessee yoo jiraate gurbaa kana laalee akka nagayaatti abbaa mana kiyyaa kana dubbii irraa fixeettee of fuudhistee poolisaa fi maarree na barbaaddaami anaa fi ati jidduu wanni hafe takka hin jiru. Dhugumaan si himaanii. Kanaa jecha narra hin laalinan narra hin laalin. Amma hisaaba ala dabartee jirta. Mana qobbootii mi mana ejersaatu yoo jiraatte an dhufeetiin si fuudha. Akkaan itti si fuudhus niin beekan. Walii gallaa jarri dirmachuu isin yayyaamtu kunis sin baasu. Sin baasu. Anaa fi ati qofa wal beekna jechuudha. Tarkaanfii jalqabaa kan itti fudhadhu si takka itti tana beeka. Tarkaanfii duraa kan itti fudhadhu si. Maaliif jennaan si haa adawwii tiyyaaf hunda bakka kiyya faqaa jiru. Iccitii hunda ka baasaa jiru sihi. Information adda addaa ka kannaa jiru sihi. Ani har'aan tana ganda kana keessaan oole. Gurbaa wal fudhattanii ganda kana keessaa fi namootaan ani ergadhu namootaan an duraan hariiroo hojii qabu hunda wanni ganda keessaan deemtanii deddeemtanii barbaaddan takka hin jiru. Ni isin argattaniis. Ganda kana keessa deddeemuun an nama shaatira. As duubaa nama ija qabu. Dhugaan sii himaanii. Osoo an akkana siin hin jenne ni beektaatu waa'ee nantee ni beekta. Jechuudha. Nama naanaan kunoo bakka isin na beektan saniin jira dhuftanii waan fedhan godhuu dandeessan. Yoonii fi nama taatan yoonii fi dhiirummaa haa qabaatan taate. Dhiira jechuun waa rarraasanii deemuu qofaa miti. Kanaaf jecha ani sihi ta duraa ta boollaa nan qote hunda agarsiisaa jirtu. Addee too. Haqamte anaaf ati jaarsaa jaartummaan. Aaddeedha amma asii jecha anaaf ati. Aaddee. Aaddee taatee jirti jechuudha. Kana jecha narra laalin. Maarree na godhe maarree na godhe maarree na godhe narra laalin. Gurbaan maxxanaa kunis dhaabbachuu baannaan jaartii isaa san jaartii isaa yoon amma haddaa godhee irratti hin qabein annumaa hin dhalanneewu. Makaddaa godhee irratti hin qabein annumaa hin dhalatneewu. Dhugaan si himaan. Waan hin godhuu deemus kun fuulduraan si hima wujuunis godheetiin si agarsiisa. Yaa tashii hojiinis godheetiin si agarsiisa. Kanaaf jecha waa takka yaadin itti fufi xariiqa kee. Itti fufi habiibi itti fufi. Waan ati fidduun si ilaala. Akka dhalaatti garuu haasoo guddachuu guddachaa ooluunis bu'aan qabu garuu waan ati fidduun si ilaala. Poolisa isin dhayxanii qismii fi maarree jinni isin ooftan kana hunda waan inni fiduun laala. Ragaa takka takkatti hin qabu waan isin balleessaa turtan hundaa ragaa takka takkatti ragaa qaban. Amma hawaasa dura baatanii nama gaargaarii fakkeessan. Faayiliin keessan hundi takka takkatti na harka jira. Takka takkatti. Takka takka faayiliin keessan hundi na bira jira. Bilaashiin akkana haasoon seenaa. Abbaan dubbiin jabaattee maarree na qabdee jirri na qabdee taanaan ani faayiliin keessan hunda gad diigee. Hundi keessan na harka jira. Akka faayiliin keessan hin beekne hin baane barbaannaan adabattanii taa'u. Takka takka waan balleessaa turtan ni beektan. Dhalaa namaarra waan godhaa turtan. Hundi keessanuu. Bahaarii, balloo, maarree, jinni if beektan. Taan dhalaadhaa hodhiis. Dhalaa wajjin haasa'uu hin qabu. Uummata xuuncaa babaasee kana wajjin hariiroo qaba. Warra xuuncaa babaasee akkanatti qashoo akkana onnee tana keessaa waa akkanatti akkana akkana isin ol guuru kana waan akkana fannak fannak isin godhu kanaan barbaadaa waan kanaan isinirraa gad deddeebisa. Waan akkana muka isin keessaa jiru kana garteemi kanaa isin keessaa gad deddeebisa. Akka isin adabattanii Jaartii teessaniif qofaaf timaantiin bittanitti eega adabachuu diddan sadarkaa timaantii fi shunkurtaa bittanii gad deebi'uu teessan. Faayidaa dhabdanii jaartuma teessaniif timaantii fi shunkurtaa. Fincaan ta'e deebite timaantii fi shunkurtaa bitte mana deebite sadarkaa kanatti yoo ati hin deebiin ati namaa miti. Amma ganda keessaa deemtaa nama taatee dhiira taatee qaqqamaataami yoo ati ergaa jaartii hin ta'in ani namaa miti. Gabaabduu dubbii. Kuduraa fi mana kee qofa deebita habiibi. Jimaa qamoo sanuu ni dhabda. Yoo niin an mudaa muddii tana cidhaan kee kana kiiloo kiiloo sin godhin. Abbuma na barbaadu an. Haayilaandii yoon isinitti rarraasne. Isinii na barbaade waan ta'eef ani rakkoon qabu. Isiniitu na barbaade habibi. Xariiqaa sammuu tiyya dhufe hunda ittiin dalagaan. Ittiin dalagaa ittiin dalaga. Isiniitu hallayyatti akka dubbiin badaa deemu jirtu itti na dhiibaa jira jechuudha. Barbaa barbaada gurbaa maarree ta'e jinni barbaada olii gad deema maarree jettanii mee itti fufaatii waan isin fidanii isin laala. Dirreen kanaatii fardi kana adeeroo. Dirreen kanaatii fardi kana. Dadawwalaa biyyattis as keessa nama jira nama beektanis dawwalaa kiyyaa maarree maarree adeeroo. Osoo ati hiraa tanatti nyaatin nana laaqana si nyaadhe adeero. Waan ati amma akkana jettu kana an duruun laaqanaa fi faxara si nyaadhe. Eega nyaadhamte takka fifiiguun ayyi kalaam. Eega takka nyaadhamte fifiiguu ayyi kalaam. Sin ajaa'ibsiisin ani Yamani yoon jee sin ajaa'ibsiisin rakkoo qaba. Kun ani Yamanii jee bar ani maarree jee bar dubbii wal jalaa fuutanii daddarbuu takka geessan. Waan isin hin neeyne hin dalagina. Waan isin hin neeyne agarteemi waan isin hin neeyne hin dalagina. Kanaafuu waan isin fakkaataa qofa hojjedha. Ammallee isiniif hin abbaan na jala deddeemee bakkaan an jiru dhufee amma innawaa jaartis fudhattaniiti kunoo amma tana jaartiis fudhattee kunoo manatti galfatteemi wal barraatis haaretti qadhabamuu feete abshir waan jaartiin tiyya si biraa gootu naaf himta. Eeyyamuma mana eenyuutiin ana anii kun akkaan fedhe yoon hammaa dhute eeyyama eenyuutiin isiin ni sodaadhe maarre maarre yaa jettu eeyyama eenyuutiin jaartii tiyyaa dhuftanii fuutana. Kiyyaa maxxana fiiloo takkittii si jirtu sana yoon addaa si murin ani numaa hin dalanne. Waanuma jaartiin tiyyaa isin biraa gootu tanaan na dhibee waan. Jaartii namaa waan mana manaa dhufee isin fuusise akkasitti dhufnee wal barra jechuudha. Qadiyyaan duraa takka tanaa maxxana.